jiruu horannee achi bakka tuma jiraannu jireenyuma keenya bakka akkuma biyya keenyaatti tuma jiraannu akkuma diqqaa wayii dhufe bakka barri keenya illee akkuma kana akka waan deemneetti deebinutti waan qabnu gannee ijoolluma keenya qofa fudhannee bakka baane dhugaa. Suudaanii magaalaa Axbaraa Daamar jedhamti bakkeen taa'e achi ka'ee bakka minuma kanatu iyyuu nu fuudhee fidee matammaa irratti nu taqabbalee achi torbii tokko teenye isa booda ammas makiinumti jira galanni jira ga'u fidee Addis Ababaadhaan nu ga'e Addis Ababaadhaan immoo ahalii koo dhufee nu fuudhe. Ani ijoollee sadii qaba. Ijoollee sadan kun isin bicuun isii ammaati gaa. Jarri kaan waggaa 9 waggaa 7 ni kaan. Guddifataan jira gaa akkuma ta'etti alhamdulillah. Kanaafis chitti bicuusii abdii kutannaa wayii nutti dhufti gaala. Bicuusii sammuun keenya ammallee yoo fayyadamuu dhabaanne illee gara fuulduraatti abdii guddaa akka qabaannutti. Abdii guddaan qaba gaa kanarraa hojjetaatuma jijjiiramuudhaaf abdii guddaan qaba gaa. Kan kanarra caalee inshaallah ankoo immoo qobaatti fidadhe achitti na argitu ta'a inshaallah.